يلا سلطة كيف قهوتي برا كيسر موزي كمان موزي ما موزي كمان موزي نور باش نور باش أنا كنت أدرى هنا نكارا إيه ما تسيتي يلا أبو كلاين إيزا سيجاس أنت درجة إيه سرالين بيما فاجينيا راتو فاجينيا ليه مالي مالو چنا نوغرا رفتاره وجي برباچا بيا بانه دي اسي قرارن اوغرسيسني اچرا گانو جري نسيسن كجيشن وجي برباچا وجي بيا كينيا تبا يي اجرن نوتونا چي بنه بيا كنا دي اور گامن نما گاهنا غرا من ساي تا كاوير گت اي نسيسن نفدني سامپرنه وجي وجتو مال بيا كيسن انجرو مال ये सतमी केस असमा والله بيا تولو بيا كنا تولو انا گيفتي دي وجي مالي گيفت لي होंगे بويرا اگيرا ماتين كانيا سر كلته وما قبل نتو سما دمne ماتي كانيا اس دوا سو جنne بيا مال راحتني ديم دوره مال نمر مت راحت دارا كوني ان مول مت راحت سي فانو كين فانو كينيا مسكري يا فانو جو فانو حساب ده فانو واقع كينيا كواغني كينيا رتنو فانو تامل اتو يا فانو جو يدو اما وجي بربادني مال جت فونداي وادي مون هوتور دي اس دربي يلا تاج سيرا نوانجرو برابرتني انجرو نلالتني تو سيرا لا دموسي بريتشني لا نسكت تالي تالي نيا نبدو ايو تمام كيف اني زوديو كان زد نانجل زوديو كان زد زوديو كان زد مقاله مقبدا ماشي اتو فتانا نانجلاني ورا فوتو فتانا نانجلاني ورا فوتو فتانا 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 اتو ابي اني اوفسار اوبسالا اوبسا اما وجي بعد التنس وجي على كمي وانا كيف اترى بنالا لكم يا وجي منسا كي كنا سلا وجي تمت نمو سلا وان هوري بوتن وان فرديني وان هروتا وان لفا قطمت نمو بقى تقدينا وجدني اوجدني لالي عمل ثاني سبنيتي اوجدني بقى انا ما مالم بربادسي ijoolleen kun fakkeenyaaf nuti kiristaana akka taane hin beekna haa ta'uti namni amantiidhaan cimaa ta'e tokko yoo jiraate mana kana akkanaaf xaquxaaxa'u namni cimaa as keessaa yoo argadhe qorree taala sanaan laalleen gara hojiitti gahuu hin dandeenye. Maarree qorree laallee nama gamtuu nama seeraan hojjetu taanaan مينا مرمري نودا مينا غافالا ساوندا اي مرمري ميري اما غراوجي تو تو غري سورا قرمات دا باي جيرا امانتين के संभाल में ऑर्थोडॉक्स كريستانا क्रिस्ताना क्रिस्ताना ऑर्थोडॉक्सी क्रिस्ताना ऑर्थोडॉक्सी का नाम मकासा दावियो अगरन terkami berbahasa tadi rotulan. Kristen ke ko kan senu isa ti biya ani bushu wana kisan senu berbahasa. كبير اجا مازي ايش سري ده بقى سري ده يعني كذا سري ده بقى Zalaka. Apa ini nama? اوكي Kana وجي برباچا ده namni hojii mana kana keessatti qaxaramu sini gale
amantaa ammaa kana maqaa isaanii dha'uun qabu. Mootii maaloo dhirsa koo maaloo sila biyya. Maaloo koo taa'ee maaloo koo miti. Amantiin keenya maal rakkoo qaba maaloo amantuu keenyaan hojjenne islaamaa sin miidhaa sin irraan ga'u. Baachisu. Ortodoksii namni biyya keenyaa bahan. Waan mootii jedhe dhaqe. Mootii kuma mo'aati dhiifama. Taate. Maaloo amantii keenya jechuun kan birootiin jiraannudha. Amantii keenya ganne taanaan immoo jireenya dhabuu keenyadha. Kanaafuu nuti amantuma jirru kanaan hojii kamiyyuu nun daangessinaa ta'anii jennu. Dhagaam. Amantii kana hin gadhiifnaa, hin dhiifnaa. Xaa'ootiittis haa ta'u waan barbaadetti iyyuu nan sagadaa yoo anjettan taanaan hojii ana jalatti itti gaafatamaa qabeenya koo fi waan hundaa taataniifin muuddamu. Gaafna amantii keessan Ana hojii barbaadannee dhuudha miti. Amantii keenya waan jettan Borullee nuti isinitti deebinaan naan ka'amaa hojii jalqabneet maaloo wanti hin jedhinaas biyya sun deemnee dhufnee moo akkasitti kukkufnee beekamudha. Amma mallee itti midhaan nyaanna maaloo. Mootii si jala. Zum. Dhaggeeffadha. Gadhiifta amantii jedhe. Gadhiisu. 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 Gadhiisu taana ammuma qoricha sii qonna gadhiiftee hojii argattamuun argata. Midhaan numa dura naa kenna malee nan gadhiisan. Amantii Maalaa fi jedhe. abrem. Mootii kaata. Ano duras hojiin barbaade waan ta'eef ani hojii naa kenna nan hojjedha. Kanaaf immoo midhaan oficha du'eera beela karaa keessa deemee dhufe. Amantiin hin gadhiiftamti. Akkuma isin jettan yoo borusitti si deemee itti rakkoon qabu. Kusuri. Amantiin hin gadhiisaa moo gadhiisutta? Nan gadhiisa bakka. Amantii ortodoksii. Goota. Hattana maal Akka gadhiista. Hattana baasii lakki. Hin baafatti deeffatu kirrii gadeeffatu. Nagadi hojii barbaacha dhufa miti. Kunoo gaatee. Taage. Taagi. Goota sana sir boota kabajamaa boota adda ta'e itti gaafatamaa qabeenya koo kana taatee indoomni wattaadaroota kanaaf illee itti gaafatamaa taateetiin shoomamtaati. Sigale fataa digala. Kanaaf ati irraa kaastee hojii si kennaa biqaatii kee agarsiifta bakka. Sinoo kam sinii wayi? Amantii keenya hin gadhiisu. Gadhiisanii? Hin gadhiisu. Gaaqqaatii asirra qaba. Abet. Deebiitii waan ittiin harka isaaniitti hidhaman waan ittiin garafaman firii godhu. Dab qe'ee biyya koo kana keessattuu amantiin akkanaa kun hin barbaachisu. Amantiin keenya qabeenyis taanaan rakkinnis taanaan garafamnis taanaan amantii keenya irra durumaa sun qabu. Natti hin fakkaatu. Lakki maal? Hojjeesu haadhiis maalaa? Dhaggeeffadhu Maali hangallee boru gaabbii galla? akkasin jedhee amantii keenya waaqayyo nuuf jedhee yoo garafamee dhiphina argina. Kanaafis isumarraa yoo kan dhufe rakkinni diinni karaa addaatiin amantii keenya irraa nu kuffisuuf hin shaakala. Anammayyuu du'uufani maali? Jeeqaa soddoo gootan du'anii beelee du'ee magaggabeen koottamuyyuu. Nyaata waaqayyo nuuf kenna. Inni nu uume akka salphaatti waan nu godhu sitti fakkaate. Kanaaf amantii keenya hin kunnu kirrii keenya ofirraa hin gadhiisnu. Waadaa gaafa dura yeroo biyya hojii barbaadna jennee tobaanu sana waadaa walii galle sana yaadadha. Amma obboleessi keenya fattanaan agarteen nyaataaf jedhee ganeera namni. Kanaaf gonkumaatti morma keenya kun malee amantii keenya hin gadhiisnu. Du'uun koo naaf ammas waan oona ganuu nyaata nan du'a ammas. Duune duune amantii keenya jecha duune malee nyaataaf jecha nuti kennatu duune. Kanaafuu ishi jedhee didi. Nayyaadha. Didi yaaluu bichaan didi. Hindi nadi. Didi. Gaafa faanke mari'attanii? Mareenni. Matala asirra qaba. Abet. Kootas tarkaanfii barbaachisaa ta'e hin garafu. Kana agartaa? Kana agartaa? Tokkee. Dhiifta. Innis. Amantiin dhiiftu? Innis. Galakiftu? Galakkisu. Sitti maal jira? Laali kaanatti jettu keessi sida. Ati. Kot. Kotati. Marii sisiiti hin gadhiisu taanaan si wajjin hojjetanii hin gadhiisan taanaan nan fannisiisa. Dabii amansiisa. Maal taataniya? Biddeen isinii taa amantii biddeen isinii kenna. Ati. Baay'eedha akkatti namusii wayyaadhe akkatti. Qoy inni mana inni kun kaadha irraa itti maal mooti. Nama amansiisanii amantiin silaa dadhabnee dhuguma waadaa walii galleerra masqalii ofirraa kutan iyyuu
dhumne daandiirra deemne daandiirratti jilbi keenya ciccitee hin ture biddeen sinii bitaa amantiin hin kaaddanii maal rakkattan biddeen ittiin barbaacha dhufne Akkasitti miti biyya keenyatti walii gallee asitti takka nu goote maal walii gallee goona manaa maal goona baane. kana miti. Ila. innumtoodheeni mani Hiyyoomneerra beekamaa. Ani si dheedheeni dhuunfaa. Dhaggeessitanima. Hiyyoomneerra miti. Beelomneerra dheebonneerra. Anaaf akka naa kenneera yaada keessani kuno argita miti isinis bakka Aangoon kun sirraa fuudhamuu danda'a boru. borutti deebina amantiitti maal rakkatteetti har'a nyaanna har'a nyaanna Har'a gantee taanaan waaqni hoo maal sin jedhe har'atti Akkana. qabeenya mootiiti jettee kirrii kee kuttaa. akkatti si haa dhugaa arga kee akkatti si eegisee Hidhuu miti morma kanarraa kutu malee amantii kan gadhiisan. Atus wayi deebiitii kottu ta'e beelofnu dheebonnu osoo hin barbaanne tana kottu amantii keenyaan jiraanna. ani tokko bakka ani moo Lakki kottu. yaada kee Ila. Zed. Sitanima dhaggeeffatu. Maaloo kana agarta miti gamada isaan gadi baasan finyoo akkasitti naqa taqqatu kana. Ittiin nu haa fannisan yoo barbaadan. Dhaggeeffadhu sitanima yoo barbaadan nu haa fannisan. Hin danda'u madhumaatti tani du'e mayyuu deeqa xiqqoo turan duufan nyaadhee hafe. Sirriidha si qofaa miti beelofni anis beela'ee nan jira. Dhaggeeffadhu garuu immoo amantii keenya immoo qulqulloonni kan itti wareegaman. Fakkeenya si hodha qulqulluu Giyoorgisii fudhadhu. Maal jedhe amantii isaaniitiif jedhanii haga lafeen isaanii tumamee ibiddatti namooti gahaniiru. Eenyuuf jedhaniiti amantii isaanii boru jireenya bara baraa argachuuf jedhaniiti. Si gale kanaaf amantii keenyaaf yoo barbaadan nu haa ajjeesanii yoo barbaadan nu haa hidhanii yoo barbaadan morma keenya nurraa haa kutan. Kottu kottu naqna. Dhaquun dhaqna garuu amantii keenya waadaa gaafas waliigallee sana yaadadhu. Waadaan kun waadaadha jennee waadaa waliigalleerra amantii keenya gonkumaan galu. Si gale Apa gotan? Garafamu dapat damu sini wajah mo amanti ke sangat iftani wajah arga sini wajah. Nu gadii isaan galla biyya keenyatti hin barbaanne. Berkuanu ni. Hin barbaanne. Amanti ke sangat isu mo fanni kamu sini wajah. Hin fannifamne hin gadhiifne. Fanni. Garaf. Garaf. Sekarang garaf. Ham. Kalau garaf. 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 Halap itu halap hey hey Masih lagi. Kot. Up. Masih lagi. masih woi Mama di sini ada berat Mama di sini Yusa kok kan malu. Jadi. Mama di sini ada berat Namun dia sampai ke sini. Dah murtad. Hey. tapi sebentar mana dong Guys, ada. Bakal jadi gate. kate Gate. Tay. tai Oji berbaisa tes ini guys. Aman tidak terima ni. Terana tu. Oji ada tu sini waju. Yom tadi biar apa tadi? Masih lagi. gadhiisu. Gadis. Gadhiisu. Gadis. Gadhiisu. Ini fanni bang tahu tadi di kanan fakkat nafsi ke sama. Fandisuun biti morma komiin irraa kutaa yoo barbaadan nadaa kan malee hin gadhiisu. Hei orang terkasa. Coba pun terkasa dulu kasar. Hei. Lu kasar. Gerak. Sedikit ke sana. Lu kasar. Ini orang. karena sih woi are hah Gerak dia. ha Mama di jadi ini Mantap ini apa? Mama di jadi ini Gerak. Gerak. Gerak.
dura waan daftee amantii kana gatteef amantiin hin barbaachisu bakka xaawwatiitu sagaduu qabna bakka kanaafuu maal gochuu qabdu isinii hojii barbaachisaa ta'e hojii adda ta'e ana jalatti ati akka itti gaafataman ati akka itti taanaan qabeenya koo kana bushitu fataadha kana gabana fataadha ana booda siltaan argattaniittu Muhammad Baramil jedhe kota naga ati dawla tukuna din barbaachisu kanaaf ati hojii kee kan maaf kannase ati itti gaafatamaa taata ishee wataadaroota kana itti gaafatamaa keessan ta'a jalatti bultu ishee akkuma dura bareeddeetti kanaaf amansiis dhayi mataa keessa inama aman kwa amanu ni ante dhayi inama tu kai Akka gootu. amanti marara kai amani kami Amani. ada jota kami kotu nah hot Pudon, bad was your ulfuri bad inaman ulfur inaman tu inaman tu sigaran nutilachu sigaran Isin asirratti keessatti galtu akkamitti waadaa walii galee kabajan gargaarne kana bushaayira waadaa keenya amantii keenya gadhiisnu jennee jaalalli keenya waliif qabna obsaan dhaggeeffate waan akkasii dhiisisa booda deemnee maal jenna har'a biriidhaaf jettanii gadhiistanii amantii keessa Haka taas buuta keessatti deebi'a. Hiikara. Hirfanne nama. Haafanne nama. wayyaa Dafi maayik. Kuna ishiinitti waan hin dhageessu ajjeesuu dhagi. Ammas ni asuma taa'ee teessoo gadi naa baasa. Teessoo mootummaa fi waan barii tokkos gadi baasa. Bobas. Galakkisu amantii kanan jedhe sun firi. Sitti himnaan ni beekaa? Mootii kun ofideera. Amana jennaan taa'es. Dafaati goraadee itti mormi isaa citu qarasa. Dafee bakka tokkotti kan isa muru fidaati morma isaa irraa bu'u. Morma isaa. Ageesse. Morma isaa qibit gochuuf irraa bu'u. Akkam of hin barreemmas. Agartaa? Hin barree. Agartaa? Gari gabi. Gabi. Ha? Gari gabi. Gabi. Amanta mana amantu? Ha? Agartaa kan? gallakkisa amantii kee Raajis. Alas, jalas. Itti mul'isi. Agartaa? Ha? Agartaa mana? Agartaa mana kan? Gadi sagale. Ela, dhaamsa tokko bichaan dubbadha. Ha? Kuyan. Siya tokko sitti mana dhaggeeffatu. Siya tokko. Si kutuuma gantamuun gan. Ha? Lakki? Laalas. As. Adaali. Dhaggeeffatu. Gantamuun gan. Dalagaa himatu laga. Dafiiti dhaamsa qabdu yoo jiraate himatu. carraa kana waan dhaggeeffataniif galatooma isinum kiristaanoo irratti gifii isin hojjettan kun yoo isinii yoo dhiista wayi kanaaf hundi keessanuu amantii kiristaanaa kana osoo fudhattanii waaqa wajjin jiraattanii kanadha dhaamsa Sirmayyuu nu gorsitaayi. Gantamuun gantuudha jala gorsuu keemti. hin gatu Duusii wayya. kirrii koo kutuudha amannaa Mormi kee citu wayyaare. mormi koo cituu wayi Kirriin kee cituu sii wayyu mormi kee cituu. morma koon filadha Kiyoya. morma koon filadha Qalladaa jirta amma mootitti. morma koon filadha malee kirrii koon kutu Garmalee mootitti qalladaa jirta. Sitti mameera dhage. Tokko qophaa'e. Sadi gaafan jedhu morma isaa shat. Si wayi. wayyo Ha? Gadi jedhu. Gajet. Qabaaf eeggannoo shattan. Nallaalini samma achitti.
Ha? Ilaal. Ingalakisu. Galakista moo galakista? Hin galakkisu. Wapaani batulaka. Si'a tokko garuu waa tokko naaf eeyyama. Ha? Ganuudhaaf yaa nagarta. Lama, Ha? Ganeftu. Galakista moo galakista? Ingadu. Hin gaadu. Isa baka. Isa. Kai. Kasa. Devsa kurade. Fili teso. Tai. Agora aqui. Teso não vira. Double teso. Double. Satu lama vira. Daqiiqa badhu eegisera. Ammas garuu nama jajjabeessa. Ha? Eeshi. Sultaan argattanitti gammadani? Itti gammanneera. Sirriitti. Amantiin maal sinii godha? Homaayyuu. Homaayyuu nuun godhi. Amantii moo qabeenya moo sultaana sinii wayyee? Oo lubbuudhaan jiraatanii qabeenya qabaatan malee akkamitti amanu hunduu? Odoo qabeenya qabaanne baraa keessa deemnee daandii irratti kufnee dhumnee. Amantiin maaf sinii hin kennine minaan? Kanaaf Bishaan. isaan jedhee itti hime. Maal yaadadha kun? Kun yaadadha. Afaan Sin kee jedhi sayyuu. Maal odeessaa Baangee akkasuma? qaba. Maadu'a. Maadua. Maadu akkasuma. Kanaafuu sin xuruu gootani amantii kana kaaduutti. Xuruu gootan. Ittuun gaabbinu malee. Xuruu gootan. Maariyaa. Mootiidhaan Maariyaa jetta. Mootiidhaan ati Maariyaa jettuun. Ha? Nana mana shirra deebi'ee namana. Hinyoome. Hili hinjoosu. Mootii maaloo dhiifama godhaafi. Qabi. Itti malatanii. Dhiifama godhaafi maaloo. Hinyoome. Firas. Cinaacha koo. Hili argataa jiru. Haras. Taa'e. Teessi. Simiti akkana nu godhe. Maaloo. Afaan kee qabu. Walitti shiineeti. Ha? Jileeffadha. Itti deebi'ee nama. Akka deebitee taphantaa. Amantiin lama nama hin jiru. Amantiin tokkichuma. Akkaman godha reeshi musliima yoo itti himan taashi. Wallaahi kun. Musliima yoo itti himan taa. Dhaggeeffadha. Kanaan jilbeeffadha. Ani dhaggeeffadha. Kanaa dhiibe. Kanaa jedhi jechaadha. Dhageessa miti. Maaloo. Dhaggeeffadha. Dhaggeeffadha. Amma hafuura kan baafanne maqaasanii. Afaan keessa walitti teessisannaan gurii dhufu. Kanaaf iddee kanatti ani mootii biyya kanaa kanan ta'e Israa'el bulchaa kanan jiru amantiin koo Kiristaan Ortodoksii. Kanaa jedhi maal dubbatti? Dhageesse. Mootii. Ol jedhaa. Erga kiristaana taate. Afaan kee qaba. Hime. Kanaaf amantii keessan kaadaa gaafa isiniin jedhu ani islaama yookaan xaa'otii sagalee otoo hin taane Yesuus Kiristoos ilma dubaroo Maariyaam tokkicha sana sagadanis amantiin koo. Garuu maafan qormaata kana isinirraan ga'e mana koo keessatti mootummaa koo keessatti nama akka itti gaafatamatti qabeenya koo hunda qoxaaxaru
waan an barbaadeef amantii isaatiin nama cimaan ta'e eenyu namni amantii isaa jaalatu kanan jedhu qoruudhaaf sadan keessa isin qoreechaa obboleessi keessan amantiin qabeenyaan doorsisaan dabaddabaadhaan kan gallakkifamu otoo hin taane amma lubbuu isaanii dabarsanii kennanitti abbootiin keenya darban lafeen isaanii caccabee daakamanii amma du'anitti amantii isaaniitiif amanamoo ta'an amma dhumaatti kan dhaabatanii fayyadu gonfoo jireenyaa argatan gonfoo jireenyaa argatan sin aangoodhaaf qabeenyaaf jettanii amantii keessan gallakkistan gantuu taatan atis gantuu isa tokkoffaa ati immoo gantuu isa lammaffaa inni kun garuu amantii isaatiin cimee kan dhaabate kanaaf qabeenya koo keessatti wattaadaroota kana dabalatee akka waliigalaatti ana jalatti itti gaafatamaa kan ta'u obboleessa keessan Isa moo? Qaban. afaan keessan qaba Si afeera dursa. amantaan dura sin afeera kanaaf sin ammaa kaastanii inni akka itti gaafatamaa keessanitti ana jalatti kan hojjetu yoo ta'e sin immoo garboota taatanii lafa qottanii Dura si afe. waa baankee Kun dura si afe. dikee hartanii akka garbootaatti hojjettu jechuudha. Inni garuu akka bulchiinsa mana koo qabeenya koo kan hunda isaa ammaa kaasee qulfiin jirutti kennama. Kanaaf sin gantuudha. Ammaa kaastanii akka garbootaatti qe'ee kana keessatti jiraattu. Inni garuu akka itti gaafatamaatti qulfii mana koo qabeenya koo hundumaa isarra taa'aa amanamaadha. Nama waaqayyooti. Waaqayyooti isa jaalataa. Ammaa kaasee qulfii qabeenya koo kabajaan itti kenneera. Kuma moo'i mooti. Kai. Kanaaf isaan dabalatee hiika harka isaanii. Kanaaf isaan akka garbootaatti ajajjanii ati immoo nama waaqaa taatee waaqayyo ammayyuu si haa cimsu jabaadhu eebbifamii waaqayyo si haa eebbisu jabaadhu. Asirra laga. Abet. Ijoollee sana waraana waliin dhufan sana yeroo darbe. Waami kottu. Ish. Kosta. Dua Marian keessa. Maal fakkaataa? Naan waan irra ta'a. Haa. Asirra laga naannessi. Obboloota ol jira. Gajjachuun nu haa ga'u. Egaa isinillee yeroo ammaa kana agartaniittu osoo isinitti himoon isillee baay'ee isin haasofsiisaa ture. Yeroo jireenya keenya yeroo hiyyummaadhaan jiraachaa turre sunillee amantii keenya hin gadhiisnu waliin jennee duubatti deebisanii yaaddattu yoo ta'e walis hin gannu jennee waada walii gallee ture. Isa garuu isin amma irraanfattanii isa sana dagattanii qabeenyaaf jettanii amantii keessan dabarsitanii qabeenyaan gurguruu keessaniif adabbiin kun isinirra gaheera. Egaa akkuma sila mootichi jedhe namni amantii isaatiin haga dhumaatti cimee dhaabbate
gonfoo jireenyaa argata jireenya bara baraa argata akkuma jedhe sana inni dhugaadha garuu barri inni darbe sun nu haa gahu yeroo sana qabeenyaaf jennee ganneerraa kaanneerraa kirrii keenya morma keenyarraa kunnee too ganneerraa kanaaf yeroo ammaa kanatti kirrii keenya deeffannee waada kanaan dura waliif gallisan fiixaan baasuudhaaf jecha yeroon isaa amma kanaaf isinis amantii keenyaan jabaannee hojii asitti nutti kenname kanas hojjennee haga xumuraatti nama boruu akka taanu waaqayyo nu haa gargaaru isinis jabaadhaatii kirrii keessan deebisaa hidhadhaa gaabbii gallee gara waaqaatti deebinee amantii keenya osoo hin gurgurin birriif qabeenyaaf jecha osoo hin jijjiirin amantii keenyaan haga dhumaatti haa jiraannu sinin jechuu barbaada kanaaf kallattiidhaan amma kirrii keessan deeffattanii akka hidhattan isin obboleewwan kooti kanaafuu nuti jaalalli keenyas akkuma dur waadaa walii gallee keenya jaalalli keenya laphee keenya keessa laxeef akkuma dur walaa mannee nagaa wal gaafannu sana